بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا. ما زلنا نتحدث كيف نتعامل مع شهر رمضان المبارك. Ji'a Ramadaanaa kanaa wajjiniin akkamitti akka ta'aamula taanu, akkamitti akka dabarsuu qabnu, wannoowwan tokko tokko haasa'uu irra jirraa jechuudha. Rabbi khayrii nu haa gaxamu, Rabbi warra waan dhagaheen fayyadamu, nu warra himuufis isin warra dhagahuufis warra ittiin fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Qabxiin nu irra geenye qabxii afraffaa ji'a Ramadaanaa keessa irra itti jabaachuu qabnu irra geenye irra jechuudha. Wannan adaraa isiniin jedhu ammas akkan sila qabxii silaa irraa tuttuqnee turre, ji'a Ramadaanaa kana keessa nama ji'a soomana isaadhaa hirribaa fi gaflaadhaan godhe hin ta'ina. Halkan isaadhaa immoo macsiyaa irratti godha jechuudha gariin nama. Ati yeroo kan kee zikriif, qur'aanaaf, tawbaa, halkan kan kee soomanaa fi salaataa fi dhaabbii irratti kan inni darbuutiin qabu jechuudha. Look, jiini Ramadaanaa kun kan inni nurraa barbaadu inni guddaan akka sila isiniin jenne jijjiiramuu keenya barbaachisa. Jijjiiramuudhaaf immoo halkanii fi guyyaan Ramadaanaa gaflaadhaan darbuu hin qabu. Yaa shabaab al-Islaam, na dhaggeeffadha. Abbootiinis, maanguddootiinis, dargaggeenis. Rabbiin ni'maa nuu kenne kanarraa latus'alunna yawma idhin anin na'iim. Ni'maa nuu kenne irraa gaafatama. Ni'maa soomana nuu kenne ittiin nu gahee soomana kana keessatti haqqii isaa balleessinu irraa gaafatamuun keenya mimmaa laa budda minhu. Yoo haqa isaa balleessine jechuudha. Jiini soomanaadhaa gaflaadhaan darbuun musiibaa guddaadha. Lakki itti fayyadamuu dhabuun waa tokko ta'ee, gaflaadhaan dabarsuun immoo inumaa dilii biraa qaba jechuudha. Nabi Rabbi alayhi salaam gaaf tokko minbara otoo ol koru faqaala aamiin. Sadarkaa tokko yeroo ol koru aamiin jedha. Ka lammaffaatti aamiin, ka sadaffaatti aamiin jedha. Sahaabonni hin galleef, maal dhagaye, wanni kadhatame hin jiru, aamiin jedhe. Alaa maadhaa ammanta yaa Rasuulallah? Yaa ergamaa Rabbi, maali kati aamiin jechaa ol baate kunii jedhaniin. Jennaan Jibriiltu natti dhufee du'aa'ii sadii kadhatee jennaaniin aamiin jedhe jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Isa keessaa tokko maal jennaan, rajulun adraka ramadaana thumma kharaja minhu falam yughfar lahu aw kama qaala sallallahu alaihi wasallam. Namicha, dubara, dubartii, haadha, abboota, dargaggoota jiini Ramadaanaa isaanirra seenee ka jiini Ramadaanaa irraa bahe odoo isaanii hin dhiifamin jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hinumaa fuulli isaaniidhaa jahannam ha xiqqaatan, fuulli isaaniidhaa lafatti haa rirriitamu jennaanin ha xiqqaatanu jedhee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Jibriil abaarraanin aamiin jedhe jedha Rasuulli alayhi wasallam. Look, billaahi alayk, yani khayrii dhabuun akkuma jirutti ta'ee khayrii kanatti fayyadamuu dhabuun abaarsa biraa fide jechuudha. Wa iyyaakum, wannan isin dhowwu ghaflaa ji'a Ramadaanaa keessaa of irraa fageessuu qabna. Wanni nurraa barbaachisu ji'a Ramadaanaa kana keessa akka sila isiniin jenne soomana ofii eeggachuudha. Soomana ofii ghaflaadhaan dabarsina taanaan, Rasuulli alayhi salaam ammas hadiisa sayaa keessatti hundi keessan beektan. Rubba saa'imin laysa min siyaamihi illa al-juu'a wal atash. Meeqaaf meeqa namni soomu jira, soomana isaarraa kan beelaa fi dheebuu malee waa bu'aa hin buufanne. Kan halkan dhaabatu kan dhaabbii isaarraa waa takka illee kan bu'aa hin buufanne, hirribuma dhabuu malee jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maaliif jennaan ghaflaa ofirraa fageessuu qabda. Namni kun namaadha, sooma hin soomu, guyyaa sooma. Salaatan salaatu. Halkan taa'aa bula. Kan inni taa'u Qur'aana irra miti, zikrii irra miti, ibaadaa irra miti. Akkan sila isiniin jedhe wama waa tokko qabateetiin nama wayiitiin wal gaheetiin waa'ee maqaa namaa, waa'ee siyaasaa, waa'ee sanaa, waa'ee kanaa utuu borcuutiin bula. Halkan haga sa'a 8 taa'eetiin waan kana irra dabarsa. Sa'a 8tti sahura wayi nyaatee gadi ciisa. Subhi yoo danda'e kan faatihaa olii gadi jajal'ise ka'eetiin salaata, jamaa'atti salaanni tokko hin jiru jechuudha. Laysa haadhaa min as-siyaam. Isa sunnaa dhaabatee taraawii, waajiba isa salaata zuhurii fi asrii irraa lafa jechuudha. Ghaflaa jechuudha. Faminannaas nama guyyaa halkan kana nyaataa fi wannuma dhugaatii fi wannuma jimaarra bulee kan guyyaa Ramadaanaa kana guutummaa guututti rafaa oolutu jira jechuudha. Kun soomana miti jechuudha. Maaliif jennaan inni waajibaa dhiifame, inni salaataa dhiifame, inni silaa Ramadaana keessa, guyyaa Ramadaanaa keessa caalatti hojjetamuu qabu laafifameet inni sunnaadhaa hojjetame. Inni sunnaa hojjetamuu khayriidha. Rabbiin immoo garuu wanni inni irra caalaa irra dursaa nurraa barbaadu. Waan nurratti waajiba godhe, walaa yazaalu abdii yataqarrabu ilayya binnawaafili, garbichi jalqaba irra wanti inni Rabbitti dhiyaatu waajibaan, garuu sunnaadhaanis immoo garbichi Rabbitti dhiyaatu irraa waa boodatti hin jedhu hagara isa jaalladhutu nu jedhe Rabbiin hadiisa qursii keessatti, akka Rasuulli alayhi salaam nu himan sanatti jechuudha. Kanaaf ummata islaam, ghaflaa ji'a Ramadaanaadha wanni nutti fidu tokkoffaan gwaaddanyaa kaleessa wajjin ajaa kan haasawuma qofa malee waa tokkotti dhimma hin qabne wajjin oolu. Wanni ghaflaa Ramadaanaa keessa nutti fidu faxrii irratti nyaata akka malee humnaa ol nyaatanii ghaffalu, salaata taraawii har'a of dadhabuu, niyyaa baduudha jechuudha. Kan namni akka inni ghaffalu godhu jechuudha. Namni garii namaadhaa taraawii humna kanan dhaabatu bara. Maaliif jennaan, bakka guyyaa soomaa olee salaatni taraawii achi yeroo eegalamu inni kan inni qolee namaa yaabbateetiin bahu argita jechuudha. Kun yaa akhi nurraan eegamu. Jiini Ramadaanaa kana keessa ghaflaa ofirraa balleessuun, Nabi Rabbi alayhi salaam akkuma namni soomana soome iimaanan wahtisaaba, man saama Ramadaana iimaanan wahtisaaba, namni Ramadaana soome iimaanaan Rabbi irratti amanee, arkaana jedhee, kun amrii Rabbii kiyyaati jedhee amanee, Rabbii kiyya irraa immoo miindaan argadha jedheetiin namni soome, ji'a Ramadaanaa kana haqaan namni soome, akkasuma man waqaamahu, namni ji'a halkan Ramadaanaa kana dhaabbate, Nabi Rabbi alayhi salaam, man saama Ramadaana waqaamahu imaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi, wanni darbe ni dhiifamaaf jedhe Rasuulli alayhi salaam. Ati dhiifamuu si dhiifamuu hin barbaadu? Alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum? Nuti Rabbi nuu dhiisuu hin barbaannu? Ji'a 11 dilaa fi macsiyaata meeqa keessa kan nuti garagaggalaa jiru, kan nuti hin beekne, kan Rabbi qofti nurratti beeku, kan immoo lubbuun keenya illee beektu meeqa keessa jirra jechuudha. Kanaaf jiini Ramadaanaadhaa ghaflaadhaan dabruu hin qabu. Jiini kun ji'a keessa kassabatan malee ji'a ghaffalan miti. Kanaafuu ghaflaa kana Rabbi nurraa haa kaasu, qophaa'uu qabna. Ergaan shanaffaadhaa Ramadaanaa wajjin wal qabatee, usiikum bikathrati al-infaaqi fi Ramadaan. Ji'a Ramadaanaa keessa waa kennachuu heddummeessa. Biyya kana keessatti akka isin beektan qaala'iinsi jireenyaa, rakkoon ikonomii iqtisaadaa hawaasa keenya hedduu rukutaatiin jira jechuudha. Hawaasni keenya isuma ammaa kana waan nyaatee ooleetiin bulu dhabuutti jira jechuudha. Ramadaanni immoo arkaana. Faxaruudhaaf, suhurii qabuudhaaf, ilmaan isaa wajjin soomuudhaaf namuma masaariifa jireenyaan kun itti ulfaatetu jira jechuudha. Gariin namaadhaa mana keenya keessatti nyaata namni nyaatee faxareetiin hin fixnetu qophaawa, dizaayiniidhumaaf, dikoreeshiniidhuma manaatiif jechuudha. Subhaanallah. Ashahru laysa shahra ta'aam. Jiini ji'a nyaataa miti bar. Namni dubartoonni keenya silaa yerootti Qur'aana qara'an, yerootti zikrii jedhan, yerootti du'aa godhan, yerootti ibaadaa godhan, yerootti salaata eeggatanii, saffiirra gadi taa'anii, sunnaa raatibaa fi nawaafila yani qabliyaaf ba'diyaa sagadan keessa nyaataan mashghuula ta'u jechuudha. Sunuu waan ollaan hin laallan, waan miskiinni hin nyaanne, waan warri manaas nyaatanii fixne, waan qoshaashaatti gatamu qopheessuutti oolu jechuudha. Kun aadaa aadmalee hawaasa Islaamaa keenya keessa yeroo soomanaa mul'atudha jechuudha. Kanaaf ji'a Ramadaanaa kana keessa waan qabnurraa ollaa keenya faxarsiisuu. Ta'aahaduu, to'adhaa ollaa keessan. Ta'aahadul yataamaa wal miskiin. Miskiinaa fi yataamaa ollaa fi ollaa keenya keessa jiru haa ilaallu. Nuti kan nyaachisnu akka isaan nu faarsaniif miti. Innamaa nuximukum liwajhillah. Nuti kan isin nyaachisnu, kan isin soomsifannu, kan isin faxarsiifannu fuula Rabbii barbaachaaf. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuraa. Akka isin harka nu deebitan, akka isin galatoomaa nuun jettan waa takka isin irran barbaannu jedhaati ollaa keessan faxarsiisa. Ji'a Ramadaanaa keessa nyaata mana keenya keessatti qophaa'u, wanna faxriidhaa qophaa'u meeqaan meeqatu gatamaa oola. Miskiinni tokko immoo waan qammasee ittiin soomanu kan dhabu jechuudha. Waan ittiin faxaru kan dhabu mana keenya keessatti nyaanni gatamaa oola jechuudha. Kun Rasuulli alayhi salaam, man faxara saa'iman, bar miindaa guddaa kaa'ame, nama soomana tokko soomu faxarsiifachuuf miindaa guddaatu kaa'ame. Nama soomu namni faxarsiifate ajrii nama soome tokkoo dabalata jechuudha soomana isa kan biraa irratti. Kan namicha isa soome sanaas hin hir'isu, kan saas bakkuma jira, ajrii nama soome tokko argataa jedhe Rasuulli alayhi salaam. Amaa turiiduuna haadha? Namni bar wama xiqqoo kenninee fi itti faxaree qalbiin isaa raaxaa godhee aara galfatee, fi kulli raxbi kabdi raxbin sadaqaa jedhe Rasuulli alayhi salaam. Tiruu jiituu kamiin keessa sadaqaatu jira jedhe. Hayawaanaafuu rahmata oolte, dubartiin bagaaya min bani Israa'el sareedhaaf bishaan kennitee yoo ittiin jannata galte, saree dheeboteetiin du'aaf deemuuf bishaan kennitee yoo ittiin jannata galte, fakayfa biman faxara saa'im? Dubartii, haadha, jaartii, nama dadhabaa ollaa keenya jiru namni faxarsiise jannata galuun isaa waa shakkii qabdani. Kanaaf sadaqaan fi Ramadaana keessaadha. Sadaqaa yeroo kaanii hunda ni caalti waan ta'eedhaaf yeroo kana keessa kathratul infaaq, waan qabnurraa kennachuu, nama soomsiifachuu, keessattuu namni Rabbiin horii gaarii isinitti oole, warri qabeenya qabdan obbolaa keessan warra faqrii fi beela wannan garagaraa kanarra keessa jiran. Irratti hin doqnoomina, Rabbiin sodaadha. Irratti hin doqnoomina, haqa isinirraa qaban, haqa isinirraa Rabbitu haqa isaanii isin bira kaa'e jechuudha. Rabbitu haqa isaanii isin bira kaa'e, irratti saddaqadhaa. Rabbiin immoo barakaa qabeenyaa fi rizqii fi jireenya keenya keessatti akka godhu du'aa'ii itti nu godhu waan ta'eedhaaf, kun immoo waan murteessaadha. Nama waan dhagahe hin fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Qabxii shanaffaa goolamnee jirra. Deebinee walitti dhufna. Jazaakumullahu khayral jazaa. Wassalaamu alaikum.